Ashama harkafuuni kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan simbiraan geenyu ta'a. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin turu an Kennaa Darjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Sagantaan baga ayyaana yaadannoo dhaloota gooftaa geessanii qulqullummaa isaaniif gaggeeffame. Sagantaan baga guyyaa yaadannoo dhaloota gooftaa keenya Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan geessan jedhu galma mana lubummaa waliigalaatti qulqullummaa isaaniif qophaa'uun gaggeeffamee jira. Saganticha irratti eebbifamoo Abuuna Saawuroos hojii gaggeessaa waliigalaa mana lubummaa, eebbifamoo Abbaa Diyoosqoroos barreessaa qulqulluu Sinoodosii, eebbifamoo Abbaa Hiriyaaqoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Finfinnee fi abbootiin Phaaphaasotaa hedduu hojii gaggeessitoonni qajeelchaalee garaagaraa bulchitoonni araddaalee fi kawaalotaa biyya lallaba Finfinnee fi haadholiin hawaasa gaammoo akkasumas amantoonni hedduu saganticha irratti argamaniiru. Sagantaa kanaanis biyyi lallaba Finfinnee ergaa qulqullummaa isaanii paatriyaarkiif bakka bu'ootaan kan dhiyeessan yoo ta'u, barattoonni yuunivarsiitii Afuuraa Qulqulluu Sillaasee fi hawaasni gaammoo Faaruu Warabii dhiyeessaniiru. Eebbifamoo Abbaa Saawuroos hojii gaggeessaa waliigalaaf qondaala Phaaphaasii biyyaalee lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar haasaa taasisaniin qulqullummaa isaaniin baga geessan jechuun sagantaan kun sirna mana kiristaanaa keenyaa ta'uusaa ibsanii guyyaa dhalootaa kun ayyaana guddaa ta'uusaa fi ifni guddaan dhala namaaf yeroo ta'u dubroo Maariyaam irraa foon fudhatee michuu keenya ta'uu ilma Waaqayyoo kun ayyaana guddaa ta'uusaa ibsaniiru. Ayyaana kana akka ortodoksummaatti waa'ee hedduusaa yaadanna. Jaalalaaf tokkummaa wal cinaa dhaabbachuun aadaa amantaa keenyaati. Kana cinatti garuu hojii misoomaa fi guddina diinagdee keessatti wal bira dhaabbachuu fi itti gaafatamummaa ofii ba'achuun nurraa eegama jedhaniiru. Hafuura ayyaana kanaan hidhaa cubbuu keessaa baanee erga gooftaan haga kana nu jaallatee nuun ammoo walii keenya caalaatti wal jaallachuun nurraa eegama jechuudhaan ayyaanichi ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jedhanii ergaa isaanii dhaamaniiru. Xumura irratti eebbifamoo Abuuna Gorgoriyoos yaadaa fi barumsa dhimma ayyaanichaa kaasuudhaan sagantichi kadhannaa fi eebba isaaniin goolabameera. Biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaa mana lubummaa aanaa Bachoo jalatti kan argamu manni kiristaanaa qulqulluu Mikaa'el Awwaash Buunee eebbifamoo Abbaa Saawuroosiin eebbifamee tajaajila kennuu eegale. Mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaa mana lubummaa aanaa Bachoo jalatti manni kiristaanaa qulqulluu Mikaa'el Awwaash Buunee guyyaa har'aa eebbifamoo Abuuna Saawuroos teessoo paatriyaarkiitti hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa walitti qabaa boordii yuunivarsiitii Qulqulluu Sillaaseen eebbifamee tajaajila kennuu eegaleera. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaalee mana lubummaa Sabbataa Galaan Guddaa fi Furii jalatti kan argamu manni kiristaanaa Diikaa Miraafa Qiddusaan Abuuna Gabra Manfas Qidduus bakka eebbifamoon Abbaa Saawuroos argamanitti eebbifame. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaalee mana lubummaa Sabbataa Galaan Guddaa fi Furii jalatti kan argamu manni kiristaanaa Diikaa Miraafa Qiddusaan Abuuna Gabra Manfas Qidduus amajjii 3 2018 bakka eebbifamoo Abuuna Saawuroos teessoo paatriyaarkiitti hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala hirkattootaa Fayyisaa Addunyaa argamanitti eebbifamee tajaajila kennuu eegaleera. Oduuma wal fakkaatuun biyya lallaba magaalaa Shaggaritti manni kiristaanaa Miraafa Qiddusaan Qulqulluu Sillaasee fi Abuuna Aragaawwii Sabbataa bakka eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa argamanitti manni qulqullummaa isaa eebbifame. Abdii Milkeessaa dabalata qaba. Biyya lallaba Shaggar jalatti kan argamtu manni kiristaanaa Miraafa Qiddusaan Qulqulluu Sillaasee Ba'ataa Lamaaramii fi Abuuna Aragaawwii Sabbataa ijaarsi gamoo xumuramuun amajjii 2 bara 2018 eebbifamtoota abbootii Phaaphaasotaan manni qulqullummaa isaa eebbifameera. Sagantaa eebba kana irrattis eebbifamoo Abuuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar dabalatee eebbifamoo Abuuna Bartolomewoos hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Dirree Dhaawaa, eebbifamoo Abuuna Eelsaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Somaalee, Jijjigaa fi Arsii Bahaa, Malaaka Salaam Alamaayyoo hojii gaggeessaa biyya lallaba Shaggar, bulchaa mana kiristaanichaa Malaaka Tsahaay Qasiis Eeliyaas Girmaa, akkasumas hojii gaggeessitoota manneen lubummaa adda addaa, bulchitoota araddaalee fi kawaalotaa, kantiibaa magaalaa Sabbataa fi keessummoonni adda addaa irratti argamaniiru. Eebbifamoo Abuuna Eelsaa sagantaa kana irratti kattaa kana irratti mana kiristaanaa koo nan hojjedha mata duree jedhu bu'uura godhachuun barumsa wangeelaa kennaniiru.
Eebbifamoo Abuna Saawuroos gama isaaniitiin hawaasni jaalalaa fi nageenyaan Waaqayyoo akka tajaajilaniif ergaa abbummaa isaanii dabarsaniiru. Dabalataanis eebbifamoo Abuna Bartolomewoos ijaarsa gamoo kana bukkeetti lapheen namootaa bultii Waaqayyoo akka ta'uuf of qopheessuu akka qaban hubachiisaniiru. Eebba kana irrattis obbo Abbuu Walda Aragaawwii lafa isaanii mana kiristaanaaf kan arjoomanii fi namoota ijaarsa mana kiristaanaa kanaaf hojii guddaa hojjetaniif badhaasaa fi waraqaan ragaa kennameera. Saganticha irrattis faaruun Yaareed beektota mana kiristaanichaatiin dhiyaachuun xumura irrattis eebba eebbifamtoota phaaphaasootaan sagantichi goolabameera. Manni kiristaanaa Nagaasii Qulqulluu Takla Hayimaanoot bakka eebbifamoo Abbaa Iwusxaaxoos Dooktar argamanitti sirna ho'aan eebbifame. Biyya lallaba Iluu Abbaa Booraa mana lubummaa aanaa haluutti manni kiristaanaa Qulqulluu Takla Hayimaanoot bakka eebbifamoon abbaan keenya Abbaa Iwusxaaxoos Dooktar argamanitti amajjii 2018 taabotni kakuu Waaqayyoo gara mana kiristaanichaatti seenuun sirna ho'aan eebbifameera. Manni kiristaanaa kun qindeessummaa dargaggoota waldaa xoofoo Takla Hayimaanootii magaalaa Ukkaatiin ijaaramee haala miidhagaa ta'e kanaan kan eebbifame yoo ta'u, eebbifamoon abbaan keenya gara mana kiristaanaa kanaatti imaluun mana kiristaanichaa eebbisuun sagalee Waaqayyoo barsiisuun dargaggoonni kunneen fakkeenyummaa kan qaban mana kiristaanaaf utubaa akka ta'an kaasuun eebbisanii jiru. Dabalataanis gara fuula duraattis tajaajiltoonni mana kiristaanaa hedduun iddoo itti hirmaatan akka ta'uuf manni barnootaa fakkeenyummaa akka ijaaramuuf dhagaan bu'uuraa amajjii 2018 eebbifamoo abbaa keenya Abuna Iwusxaaxoos Dooktariin kaa'amee jira. Maddi oduu miidiyaa biyyaa lallaba Iluu Abbaa Booraati. Kutaa biyyaa lallaba Shawaa Bahaa mana kiristaanaa Baala Waldi Qurquraatti namoonni 125 cuubamuun mucummaa Sillaasee argatanii gara amantaa Ortodoksiitti deebi'an. Manni kiristaanaa kun kan argamu kutaa biyyaa lallaba Shawaa Bahaa aanaa Boosaat keessatti yoo ta'u, hanqina tajaajilaarraan kan ka'e kiristaanonni muraasni mana amantaa kanatti tajaajilamaa turan amantaa isaanii jijjiiranii turan. Haa ta'u malee gaafa 29/4/2018 yaa'ii hafuuraa qopheessummaa waldaa duukaa bu'ootaa wiirtuu aanaa Boosaatii fi barattoota dilbataatiin qophaa'e irratti namoonni hedduun argamuun wangeelli afaan dhagaaniin erga lallabameefiin booda lubbuuwwan lakkoofsaan 125 ta'an amantaa isaanii gananii turan cuubamuun gara amantaa Ortodoksiitti deebi'aniiru. Miidiyaa waldaa duukaa bu'ootaatu gabaase. Deeggarsi meeshaalee garaagaraa manneen kiristaanaa baadiyyaatiif taasifame. Biyya lallaba magaalaa Shaggaritti kutaa magaalaa Burraayyuu Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnootti dura bu'ummaa itti gaafatamaa kutaa lallaba wangeelaa akkasumas yaada maddisiisuu fi xalayaa rabsuun qaamota deeggarsaa kennan irratti walitti qabuu keessatti gahee olaanaa kan taphatan barsiisaa Laayika Salaam Geetannat Balaayin manneen kiristaanaa baadiyyaa jiraniif meeshaalee kan akka dungoo, ixaana, zabiibii fi uffata lubootaa fi daaqonootaaf ta'u arjoomameera. Hojii gaggeessaan kutaa mana lubummaa magaalaa Burraayyuu Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnoo Malaaka Haayil Abbaa Afoowarq hojii boonsaa fi gaariin kun kutaalee lallabaa hundaatti akka itti fufu manneen kiristaanaa baadiyyaa jiran cinaa akka dhaabbatamuu fi deeggaraman erga abbummaa isaanii dabarsaniiru. Itti gaafatamaan kutaa lallabaa magaalaa Burraayyuu Gafarsaa Gujee fi Malkaanonnoo Laayika Salaam Luba Geetannat Balaay hojiin kun kan jalqabaa malee kan xumuraa akka hin taane marsaa itti aanutti kana caalaatti hojii gargaarsaa kana akka itti fufan ibsaniiru. Dabalataanis manneen kiristaanaa magaalaa keessatti argaman manneen kiristaanaa baadiyyaa jiran gargaaruu fi akka cinaa dhaabbatan si'aayinaan hojjechuu akka qaban dhaamaniiru. Maddi oduu miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggaridha. Daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun haga xumuraatti kan si waliin ture an Kennaa Dirajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo hafan biroo waliin yeroo gaarii qabaadha.